لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بورا وربيو دما أبا بورا وربيو Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Jaallatamtootaaf kabajamtoota maatii Waaqayyoo akka fedha fayyama Waaqayyootti warri sagaleen Waaqayyoo isin booji'e. Biyya keessaafis ala teessanii waa'ee dubbii sagalee Waaqayyoo kan dhaggeeffatan. Bara keessan keessatti Waaqayyo oolmaa gurguddaa kan isiniif oole. Seenaa fokkisaaf xuraawaa kaleessaa keessaa Waaqayyo gara gaarummaatti kan isin fide hundumti keessan. Maqaa Waaqa jiraataa Waaqa Israa'el, Waaqa Abrahaam, Yisaaqii fi Yaaqoobiin akkamiin nageessan galanni faqubaan qulqullummaan ifaan goon Waaqayyoof haa ta'u. Egaa bagaa bara haaraa geessan isiniin jechaa egaa yeroo kanatti Waaqni koof Waaqni keessan akka fedhaaf eeyyama isaatti akka kadhannaa durboo haadha Waaqayyoo qulqulleettii Maariyaamitti akkasumas akka eegumsaa ergamoota Waaqayyootti yoo Waaqayyo nuuf eeyyame guyyaa har'aa kanatti mata duree godhannee kan nuti ittiin ilaallu sagalee Waaqayyoo akkas jedhu ta'a. Sagaleen Waaqayyoo humna kan ta'e, sagaleen Waaqayyoo jabina kan ta'e, hunduma keenyaanis nu jajjabeessee bakka laafnee jirru keessaa dukkana keessaas gara ifaatti akka nu baasuuf fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa yoo Waaqayyo nuuf eeyyama isaa malee waa gochuun waan hin danda'amneef guyyaa har'aa kanatti Waaqni koof Waaqni keessan yoo nu gargaare sagalee jireenyaa akkas jedhu waliin ilaalla. Waaqayyoon warra jaallataniif akka fedha isaattis warra waamamaniif wanti hundumtuu gaarummaaf akka taasifamu ni beekna jedha. Sagalee kanas kan argannu ergaa qulqullicha Phaawulos boqonnaa 8 lakkoofsa 28 gubbaa sagalee Waaqayyoo isa jiru ta'a. Kaayyoon yookiinis immoo yaadni ijooniif yaadni gooroo barumsa kanaa yaada Waaqayyoo kan jedhu ta'a. Kanaaf qulqullichi Phaawulos ergaa isaa jalqabaa kan ta'e ergaa warra Roomaa kana boqonnaa 8 lakkoofsa 28 gubbaa irratti Waaqayyoon warra jaallataniif akka fedha isaatti warra waamamaniif wanti hundumtuu gaarummaaf akka taasifamu ni beekna jedha. Dhugumadhaa Waaqayyoo saba isaatiif yaada gaarii qaba. Dhugumatti Waaqayyo saba isaatiif ijji isaa jireenyaa saba isaatiif wanta gaarii waan ta'eef Phaawulos sagalee jireenyaa kan saba warra Roomaatiif yommuu gadi diriirsutti saboonni warri magaalaa Roomaa keessa jiraatan baay'een isaanii afaan isaaniitiin Waaqayyoon kan waaqessan garuu jaalallee Waaqayyoo laphee isaanii kan hin boojine jaalallee Waaqayyoo laphee isaanii kan hin raasne waa'een Waaqayyoo isaaniif kan hin galle maalummaa Waaqayyoo isaan kan hin hubanne uumamuun isaanii Waaqayyoon akka ta'e jiraachuun isaanii Waaqayyoon akka ta'e warri hin hubanne saba Roomaa keessa warri jiraatan sagalee Waaqayyoo kana caafata jalqabaa yookiinis immoo xalayaa jalqabaa kana saba Roomaaf kan barreeffame harka Phaawulos irraa isaan kun fudhatanii dubbisuu hin dandeenye. Phaawulos garuu yaada Waaqayyoo inni Waaqayyoo wajjin qabanu tokko waan tureef yaada Waaqayyoos maal akka ta'e jaalalli Waaqayyoo maal akka ta'e saba kanatti otoo hin barsiisin magaalaa Roomaa keessaa ba'uu waan hin barbaanneef hafuurri Waaqayyoos gara magaalaa kanaatti waan isa ergeef kanaan dura yoo ilaaltan ta'e hojii ergamootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 5 gubbaa irratti Phaawulos inni jedhamu kun maqaan isaa jijjiiramee otoo gara kanatti hin dhufiniin duratti Saa'ul jedhama ture. Saa'ul namni jedhamu kun Yerusaalem keessatti kiristaanota baay'ee gidiraa guddaa keessatti qabsoo baay'ee keessa dabarsaa kan ture. Warreen waa'ee Waaqayyootiif mana amantaatti walitti qabaman isaan kanan chaappaa dhuunfaa isaa itti mallatteessee iddoo garagaraatti geessee hidhaa akka ture kitaabni ni dubbata. Garuu Waaqayyo garuu magaalaa Damaasqoo gubbaa irratti bifa calaqqeetiin itti mul'ate yoo mormite sitti jabaata harrakastee dubbiin sagalee Waaqayyo maalummaan hafuura qulqulluu laphee kee keessa seenee magaalaa hundumaa irratti ati hojjetaa wangeelaa akka taatu warraa kaasee si boojeera jechuudhaan gara lubaanaa jedhamutti ergee booda maqaan isaa Saa'ol irraa gara Phaawulositti jijjiirame galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baay'een keenya seenaa fokkisaa keessaa dhufne gaafa wangeela lallabu. Baay'een keenya seenaa fokkisaa keessaa dhufne gaafa Waaqayyoon faarfannu. Gaafa mana isaa keessatti sarara qulqulleessaa gaggeessinu uumni fi hojiin Waaqayyoo dinqii akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf warri obsanii Waaqayyoon eeggatan Waaqayyo akka nama hin yeellasine kitaabni hin dubbata. Roomee boqonnaa 5
lakkoofsa 5 gubbaa irratti abdiin jiraachuun nama hin yeellessu jedha. Abdiin jiraachuun nama hin qaanessu saba Waaqayyoo. Phaawulos abdiin isaa Waaqayyoon ture. Phaawulos erga waamee booda abdiin isaa Hafuura Qulqulluu ture. Kana booda garuu gara saba Roomaatti yommuu ergametti Hafuurri Qulqulluun hojii wangeelaatiif Phaawulosin ergamuu booda ergaa 14 barreessa keessaa inni jalqabaa ergaa saba gara warra Roomaa. Phaawulos kan barreesse garbicha ilma Waaqayyoo garbicha Iyyasuus Kiristoos kan ta'e ani Phaawulos ergaa jalqabaa akkas jedheen isaaniif barreesse jedha. Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 16 gubbaa irratti akkas jedheetu isaan kanatti dubbachuu eegale. Ani wangeelatti hin yeella'u. Kan nama leeyyeessu cubbuu addunyaati. Waaqayyo irraa kan nama fageessu wanta Waaqayyoof hin mijanne hojjechuu waan ta'eef isaan kun immoo boqonnaa namaaf hin laatanu. Boqonnaan kan argamu Waaqayyo wajjin jiraachuudha. Boqonnaan kan argamu mana Waaqayyoo keessatti faarfachuudha. Boqonnaan kan argamu tokkummaa ergamootaa keessatti ida'amuudha. Kanaaf yaa saba warra Roomaa Waaqayyo akka fedha isaatti erga isin waame. Waaqayyo akka fedha isaatti erga isin kabajate, erga isin qopheeffate, erga isin qulqulleeffate wangeelatti illee yaa'inaa. Kun sagalee dhuunfaa kooti miti, sagalee Waaqayyooti. Kanaaf warri sagalee Waaqayyoo dhagaan hundumti isaanii mootota irra hin caalu jedhee Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 37 gubbaa irratti akkuma dubbate mootota irra hin caalu. Warri sagalee Waaqayyootiin booji'aman, warri kennaa Waaqayyoo fudhatanii aarsaa laphee isaanii Waaqayyoof kan dhiyeessan isaan kun mootota hundumaa irra hin caalu. Kanaaf akka fedha Waaqayyootti akka yaada Waaqayyootti warra waamamaniif wanti hundumtuu gaarummaaf akka taasifamu hin beekne jedhe Phaawulos. Baay'een keenya kan hin beeknu. Baay'een keenya kan beeknu barnoota amantaa otoo hin taane barnoota addunyaa waan baranneef beekumsa waan qabnutti fakkaachuu nama baay'eetti. Garuu addunyaa kana irraa beekumsi Waaqayyoo xiqqoon ishee keessoo keenya yoo jiraate saba Waaqayyoo hundumarra hin caalla. Kanaafidha lammaffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 gubbaa irratti akkas jedha. Isa nu jaallate fayyisaa keenya mootii keenya Iyyasuus Kiristoosiin kabaja irraa gara kabajaatti ceena jedhe. Phaawulos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kana gubbaa irratti gaafa barreessu kabaja irraa gara kabajaatti ceena jedhe. Namoonni sagalee Waaqayyoo dhagaan hin kabajamu sagalee Waaqayyootiin. Namoonni akka yaada Waaqayyootti waamamu hundumti isaanii seenaa isaanii keessaa gara gaarummaatti akka baanu kitaabni ni dubbata. Kanaaf saba Waaqayyoo Phaawulos gara magaalaa kanaatti seenee yaa Waaqayyoon warri jaallattan warri akka fedha Waaqayyootti waamamtan Waaqayyo isin waameera isin barbaadeera gara isaattis tokkummaa ergamootaatti isin hida'eera. Kanaaf akka yaada Waaqayyootti sagalee isaa dhaggeeffadhaa jechanii ture. Dhuguman isiniin jedha raajicha Ermiyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 13 gubbaa irratti akkas jedha. Ani yaada an isiniif yaadu hin beektani jedha. Waaqayyo saba Israa'eliin yaada an isiniif yaadu hin beektanii jedha. Dhuguma yaadi Waaqayyo nuuf yaadu yaada haatiif abbaan nu jaadan caalaa ol kaadha saba Waaqayyo. Diinni yookiinis immoo ilmi namaa yommuu harka diinaa keessaa bittaa garbummaa jala boo barbaadu yaadi Waaqayyoo isaaf oolmaa akka ta'e, isaaf humna akka ta'e, isaaf olaantummaa akka ta'e, isaaf aaboof aangoo akka ta'e, kattaa diinaa ittiin cabsuu akka danda'u yoo hin hubata ta'e dhugumatti Waaqayyo akka isa waame hubachuun salphaadha saba Waaqayyo. Tokkoon keenyaaf Waaqayyo jireenya keenya keessatti waan gurguddaa nuuf raawwateera. Gara boqonnaa ergamootaatti nu waameera. Bakka nuti yaadne otoo hin taane bakka ofii isaatii nu yaadetti magaalaa gara biyya ofii isaatii nuuf yaade gara magaalaa aannaniif damma burqisiistutti gara Kana'aanitti nu seensiseera Waaqayyo. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf akka fedha Waaqayyootti warra waamamaniif warra Waaqayyoon jaallataniifis wanti hundumtuu gaarummaan akka taasifamu hin beekna jedhe Phaawulos. Tokkoon keenyaaf gaarummaan keenya Waaqayyoodha. Tokkoon keenyaaf aangoon keenya Waaqayyoodha. Garuu sabni kun sagalee Waaqayyoo hubachuu hin dandeenye. Sabni kun Waaqayyo maal akka ta'e hubachuu hin dandeenye. Kaleessa abbootiin keenya bara kakuu moofaa keessatti Waaqayyoon maqaa isaa garaagaraatiin waamaa turan. Yeroo sana keessatti bara sana duratti bara seera laphii bara jedhamu keessatti bara kakuu moofaa keessattis bara kakuu haaraa keessattis Waaqayyo garuu isuma duraan ture Alfaa boris kan jiraatu Omeegaadha. Galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf yaadni Waaqayyo nuuf yaadu maali laata?
meeqaan keenyatu akka fedha waaqayyootti waamamne laata? Fedhi waaqayyoo maali laata? Yaadi waaqayyoos maali laata? Egaa Phaawulos warra waaqayyoon jaallataniif gaafa jedhu saba waaqayyoo namni waaqayyoon jaallatu of gana. Namni waaqayyoon jaallatu wanta waaqayyoo jaallatu wanta waaqayyoo abboomii isaa kun raawwata. Nuti tokko lama keessaa raawwannaa ilaata. Namni waaqayyoon jaallatu cubbuu keessaa ba'eetu gara gaabbiitti dhufa. Namni waaqayyoon jaallatu yaadi waaqayyoof akeekni waaqayyoo isa keessatti hojii guddaa akka hojjetu ogummaa guddaa akka ta'e hubata. Kanaaf warreen waaqayyoon jaallataniif wanti gaariin akka raawwatamu Phaawulos nutti dubbataa jira. Kitaabni waaqayyoo hin sobu saba waaqayyoo. Seera lakkoofsaa boqonnaa 23 lakkoofsa 19 gubbaa irratti waaqayyo akka hin sobne namni akka sobu dubbata. Waaqayyo akka namaa hin sobu jedha kutaa macaafa kana keessatti. Kanaaf warra waaqayyoon jaallataniif waaqayyo waan dinqii raawwata erga jedhamee barreeffamee qulqullootaan erga katabamee gara keenya dhufee nuti warri waaqayyoon jaallannu ibidda keessattis waaqayyoon waaqessuu qabna. Raajichi Daani'el boqonnaa 3 kaasnee gaafa ilaalu boqonnaa 6tti namoonni waaqayyoof of laatan namoonni waaqayyoof aarsaa of laatan warra Kanaaniyaa warra Azaariyaa warra Misaa'eel warra Daani'el faan baay'een isaanii waaqayyoon waan jaallataniif jaalala isaanii ibidda keessatti ibsaniiru. Namni waaqayyoon jaallatu ibidda keessattis waaqayyoon leellisa. Namni waaqayyoon jaallatu afaan leencaa keessattis jaalala waaqayyoo ibsuu danda'a. Kanaaf waaqayyo jaalala kana oliirra darbee lubbuu isaa nuuf laateera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irratti maal jedhaa? Lubbuu isaa dabarsee hanga nuuf laatutti jaalala kana olii eenyumaaf iyyuu hin qabu jedha. Jaalala lubbuu, jaalala aarsaa, jaalala dhiigaa, jaalala fannoo, jaalala reebamuu ilmi waaqayyoo nuuf kenneera. Kanaaf nuti akka fedha waaqayyootti akka jiraannuuf waaqayyoon waa gargaara. Kanaaf egaa amma Phaawulos saba kana keessa seenee ittuma fufuudhaan lallaba isaa eegale. Warri waaqayyoon jaallattan, warri waaqayyo seenaa keessa hin jijjiiree, warri waaqayyo mana isaa keessatti isin muudee, warri waaqayyo faaruuf lallabaaf seera qulqulleessaaf isin waame akka yaada isaatti jiraadhaa. Isiniifis wanti dinqiin wanti gurguddaan hin raawwatamaa. Sabni Israa'el Gibxii keessatti bittaa gurguddaa jala gaafa turetti waaqayyoon hin beekan isaan kun. Garuu waaqayyo iyya Raa'el dhagaye. Iyyi Raa'el gaafa dhaga'amu Raamaatti dhaga'ame jedha. Iyyi Raa'el Raamaatti dhaga'ame. Waaqayyos iyya Raa'elin dhagaye. Waaqayyo amma nuti isa jaallannu caalaa nu jaallata galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf tokkoffaa Qorontos boqonnaa 13 lakkoofsa 13 gubbaa irratti sagalee akkas jedhu ilaalla. Amantii abdiif jaalalli wajjin jiraatu isaan kana keessaa kan caalu garuu jaalala jedha. Hubadhaa saba waaqayyo. Amantiinis jira, abdiinis jira, jaalalli jira. Garuu isaan kana hundumaa keessaa jaalalli kan addaati. Jaalala kana kan nuuf baay'ise maqaan isaa ulfaatu waaqayyo. Kanaaf warri waaqayyoon jaallatanuu ibidda keessatti, bishaan keessatti, afaan leencaa keessatti, iddoo garagaraatti waaqayyo irraa adda hin baanu. Kanaaf baay'een keenya dhugumatti waaqayyoon hin jaallannaa ilaata. Namni waaqayyoon jaallatu cubbuu keessa adda ba'a. Namni waaqayyoon jaallatu bakka obboleessi isaa hin jiretti maqaa namaa hin kaasu. Namni waaqayyoon jaallatu wanta waaqayyoof hin taane gonkumaa raawwachuu hin danda'u. Raajii Hisqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 25 hanga 31tti gaafa ilaallu isin yaa saba Israa'el jedha. Isin yaa saba Israa'el maaliif duutu? Maaliif jaalalli isin keessaa dhabame? Ani waaqni keessan waaqni Israa'el yoo jaalalaan gara kootti deebitan, yoo gara koos dhuftan, andu'a keessan hin barbaadu. Cubbuu keessaa baatanii yoo gaabbii galtan, andu'a keessan waan hin barbaanneef deebi'aa lubbuun jiraadha jedha. Deebiinee akka lubbuun jiraannuuf waaqayyo nu gargaaru. Baay'een isaanii du'a ijaajjii kan du'an jiru. Akka kitaabni dubbatutti duuti 3 akka jiru ilaalla. Duuti inni jalqabaa du'a ijaajjiiti. Fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 4 yommuu ilaallu obbolaan lamaan Abeelii fi Qaayil kan jedhaman ijoollee Addaam kan ta'an walirratti ka'uudhaan jaalala waan hin qabneef obboleessi isaa ajjeese. Qaayilis bara baraan du'a ijaajjii akka du'e kitaabni dubbata. Du'a isa lammataa irratti du'a foonii ilaalla. Baay'een keenya du'a foonii isa boo'icha qabu, isa maatiin nama gaggeessu, isa dacheen afaan saaqamee namarratti biyyoon deebi'u hubachuu danda'a namni.
Garuu du'a foonii jechuun obboleessoo fi jibbuu. Sanyii wal qooduu, walirraa faffagaachuu. Du'a foonii baay'een isaanii du'aniiru. Warra akka Abrahaam, warra akka Isaaq, warra akka Yaaqoob, warra akka Daawit, warra akka Soomsoon, warra akka Alaazaar du'aniiru. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11:44 yoo ilaalle du'a foonii keessaa kan ka'e Daawit ifam du'a foonii keessaa kan ka'e Alaazaar Waaqayyo oolmaa guddaa raajii guddaa itti raawwatee du'a foonii keessaa isa kaaseera. Garuu du'a ijaajjii keessaa kan of baasuu dandeenyu qofaadha saba Waaqayyo. Kanaaf du'a inni sadaffaan garuu du'a lubbuu. Namni du'a lubbuu gaafa du'u bara sana keessatti ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos yommuu dhufutti ibiddi fuula isaa duraa yommuu boba'utti Faarsaa Daawit boqonnaa 49:2 yommuu ilaallutti teessoo isaa kabajaa Tsiyoonirraa Waaqayyo ifattiin dhufaa fuula isaa duraas ibiddiin boba'a. Ibiddi kun warra jaalala dhabanii Waaqayyo warra hin jaalanne gubbaarratti kan boba'u warra cubbuu hojjetan gubbaarratti ibidda boba'u waan ta'eef Waaqayyo hin dhufaa jedha. Kanaaf otoo Waaqayyo hin dhufin akka wal jaallannuuf mana isaa keessatti gaabbii galee akka jiraannuuf Waaqayyo nu gargaaru. Egaa kanaaf Phaawulos warra Waaqayyoon jaallatan jedhee gaafa dubbatu nuti hundumti keenya ofii keenya irra dabarree obboleessa keenya akka jaallannu Waaqayyo nu gargaaru. Mana isaa keessatti naafaa mana isaa nu nyaate bara keenya guutuu hojjetaa mana isaa akka taanu Waaqayyo nu gargaaru. Kanaaf Daawit an mana moototaa keessa taa'ee cooma yoon muru mana moototaa keessa taa'ee damma dhuguu irraa mana kee keessa taa'ee miilla kee jalaa kan argamu nyaachuu naaf jedhe akkuma dubbate. Mana Waaqayyo keessatti jiraachuun baay'isa saba Waaqayyo. Warri Waaqayyoon jaallatan fedha Waaqayyo raawwatu. Namni Waaqayyoon jaallatu sagalee Waaqayyo dhaggeeffata. Namni Waaqayyoon jaallatu ijji isaa ijji cubbuu banamee akka Eliyaas akka Gi'aaz teessoo Waaqayyo ilaala. Akka Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 6 kaasanii yommuu ilaallu Oziyaan du'ee ji'a 6 boodatti Isaayyaas mootummaa Waaqayyoo argee jira. Oziyaan cubbuudha. Oziyaan jaalala nama hin qabne. Oziyaan Waaqayyoof Isaayyaas gidduutti nama danqaraa ture saba Waaqayyoo. Sagaleen Waaqayyoo akka hin labsan. Kiristiyaanota bara sana keessa turaniif waa'een jaalalaa waa'een Waaqayyoon jaallachuu namoonni akka fedha Waaqayyootti akka hin jiraanneef Oziyaan nama taasisaa turedha saba Waaqayyoo. Erga Oziyaan du'ee booda garuu ji'a 6 yookiin baatii 6 booda Isaayyaas bantiin samii banamee teessoo Waaqayyoo kabajaa arge Isaayyaas. Namoonni Waaqayyoof Isaayyaas gidduutti danqaraa ta'an darbaniiru. Har'as nuuf Waaqayyoon gidduutti danqaraa kan ta'e akka waliin jaallanneef tokko akka hin taaneef maalummaan keenya obboleessa keenyaaf akka hin taaneef qabsoon keenya namoota jaallannuuf akka hin taaneef danqaraa guddaa kan nuti ta'e akka kadhaa hin kadhanne kan nu taasisu danqaraa cubbuu danqaraa tokkummaa dhabuu danqaraa walirraa fagaachuu danqaraa wal ceepha'uu wantoonni kana fakkaatan hundumti isaanii nuuf Waaqayyoon adda fageessaniiru. Har'a garuu Phaawulos isin warri Waaqayyoon jaallattan akka fedha isaattis kan waamamtan wanti gurguddaan isiniif raawwatamaa jedha. Mee maaltu raawwatama laata kiristiyaanotaaf? Nama Waaqayyoon jaallatu warra akka Hannaafaa Waaqayyo isaan kanaaf waa dinqii raawwate. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 1 kaasanii gaafa ilaallu Hannaa dubartiin jedhamtu ilma akka hin qabne garuu jaalallee Waaqayyo lapheessee waan booji'eef Waaqayyo ilmaan ishee eebbise. Baay'ee isaanii gaafa ilaallu warra akka Abrahaam fa'aa Waaqayyo Isaaqiin eebbise. Warra akka Yaaqoob Leyaaf Raa'eliin Waaqayyo ilmaan itti kennee isaaniin eebbise. Warra akka Elsaabeet fa'aa Waaqayyo Yohaannis laatee isaan eebbise. Bara keenya keessattis Waaqayyo waan dinqii nu eebbiseera. Warra lapheen isaanii gara Waaqayyootti dhiyoo ta'eef warra yaadni isaanii Waaqayyootti dhiyoo ta'eef Waaqayyo wanta gurraan hin dhaga'amneef ijaan hin argamne wanta haaraa isaanii eebbiseera. Nus Waaqayyoon akka jaallannuuf fedhaa fayyima isaaniif haa ta'u saba Waaqayyoo. Warra Waaqayyoon jaallataniif akka fedha isaattis warra waamamaniif wanti hundumtuu wanta gaarii akka ta'e ni hubanneedha. Saboonni baay'een isaanii jaalala Waaqayyoo dagatanii baay'een isaanii badaniiru. Warra akka magaalaa Sodoom, Gamoraa, Sobaa'oo, Sobaamaa, Adaamaa, magaalaan Sodoomiif Gamoraa 5 Waaqayyo jaalala isaa waan hin beekneef, sagalee isaa waan hin dhageenyeef magaalaan 5 gubataniiru.
namni har'as waaqayyoon hin dhageenye akka magaalaa Sodoom yeroo itti gubatudha. Bara keenya keessatti biyyi keenya maalirra jirtu laata saba waaqayyoo? Dhuguma waaqayyoon hin jaallanna laata? Dhuguma mana isaa keessatti walitti qabamnaa laata waa'ee tokkummaatiif, waa'ee jaalalaatiif, waa'ee wal ijaaruu, waa'ee wal utubuutiif waaqayyoon hin jaallannaa laata? Namni waaqayyoon afaan isaatiin waaqayyoon nan jaalladha jedhee obboleessa isaa jibbu inni kun nama lubbuu ajjeesee wajjin qixa ilaala. Kanaaf saba waaqayyoo waaqayyoon akka jaallannuuf fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u. Kanaaf hidha raajicha Milkiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 2 gubbaa irratti akkas jedha. Ani Israa'eliin Yaaqoobiin jaalladheera. Yaaqoobiin akkuma hin jaalladhe isiniinis hin jaalladheera jedha Waaqayyo. Waaqayyo Yaaqoobiin kan inni itti jaallate, Esaawun immoo kan inni itti jibbe. Hojiin isaanii gargar waan tureef. Har'as Yaaqoob taane eebba Waaqayyoon biraa akka fudhannu fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u. Kanaaf saba Waaqayyoo baay'een keenya Waaqayyoon afaan keenya irraa jaallachuu dandeenya. Waaqayyo garuu abbaa dhugaati. Waaqayyo gooftaa dhugaati. Waaqa jaallatamuu qabudha. Tokkicha ilma isaa ergee wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 10 gubbaa irratti akkas jedha. Waaqayyo isa badee ture barbaaduuf, isa jirus jiraachisuuf gara biyya lafaa dhufe. Isa badee barbaaduuf Addaamii kan ta'e, nama jalqabaa kan ta'e Addaamin barbaachuuf gara biyya lafaa dhufe. Waaqayyo jaalalli Waaqayyo hanga lubbuu, hanga aarsaatti, hanga dhiigaatti. Kanaaf nuti dhugumatti Waaqayyoon jaallannaa laata? Baay'een keenya wallollee yookiinis namoonni baay'een isaanii karaa garaagaraatiin wallolanii adaraa Waaqayyo araaramaa jedhanii yommuu jaarsolii gidduu dhaabatan kan isanii waan baay'eetu jiru. Maqaan Waaqayyoo iddoo waamametti, miilli Waaqayyoo bakka dhaabatetti Waaqayyo waan jiruuf, jaalalli isaas daran hedduu waan ta'eef maqaan Waaqayyoo araarsaa bara baraati. Kanaafidha Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 34 gubbaa irratti inni du'a mo'es inni ka'e mirga abbaa isaa kan taa'e waa'ee keenyaaf kan murteessu Waaqayyo hin dhufa jedha. Murteessaa keenya Waaqayyo. Dagmoom fannoo gubbaa irratti nuuf abbaa walitti kan araarse, jaarsa dhugaa kan ta'e, dhiiga isaatiin kan nu araarse, cubbuu keenya kan barbadeesse, jaalala isaas kan nuuf ibse, dhiiga isaatiin maqaa keenya kan mallatteesse jaalalli Waaqayyo guddaadha. Waa'een Waaqayyoo dubbatamee kan hin dhumne saba Israa'eliin galaana addaan kutee kan ceesise, magaalota garaagaraa ibidda keessaa kan baase, namoota ilmaan hin qabneef ilmaan kan laate, warra dhukkubsataniifis qoricha kan ta'e, warra ija hin qabneefis qaroo kan ta'e, warra miilla hin qabneefis deemsa isaanii kan isaaniif ta'e. Dhugumatti Waaqayyo jaalala. Jaalalli Waaqayyo maaliin ibsama laata? Jaalalli haadhaa imimmaaniin ibsama. Jaalala Waaqayyo garuu akkamitti ibsina laata? Akka isa jaallannuuf hafuurri qulqulluun nu gargaaru. Warri Waaqayyoon jaallatan magaalaa badiisaa keessaa godaananiiru. Warri Waaqayyoon jaallatan akka qulqulleettii durba Maariyaam gara Gibxiitti ari'amaniiru. Warri Waaqayyoon jaallatan sababa maqaa Waaqayyootiif soorata malee, nyaata malee, kophee malee, uffannaa malee biyya keessa ari'amaniiru. Yommuu waa'ee kootiif ari'amtanitti, yommuu waa'ee kootiifis maqaan keessan badu isin gammadaa'e, maqaan keessan teessoo bara gubbaa irratti galmaa'eera. Warra akka Abrahaam, Isaaq, Yaaqoob gubbaa irratti maqaan keessan dhiigaan isiniif galmaa'eera. Galmeen biyya lafaa baduu danda'a. Galmeen biyya lafaa kan namoonni barreessan, kan mootonni barreessan barbadaa'uu danda'u, bishaaniin nyaatamuu danda'a. Garuu galmeen samii gubbaa kan ta'e, galmee kaleessa Museen dubbate Qaadees Barnee keessatti, yaa Waaqayyo sabi kun qooda badu, anaan galmee keessa hin banne galmee bara baraa gubbaa na haaqi jedhe. Galmee inni samii gubbaa baduu kan hin dandeenye, galmee bara baraa kan ta'e, ilmaan namootaa tokkoon isaanii hojii isaaniitiin fuula isaa kan dhaabatan galmee jireenyaati. Waaqayyo galmee keenya jireenyaati. Kanaaf Waaqayyo kan nu jaallate. Jaalalli isaa hanga lubbuutti. Kanaafidha ilaallee akka ittiin quufneef bifa bareedaa hin qabu. Jaalalli isaa irraa kan ka'e waa'ee keenyaaf akka hoolaa qalamu kan qalame. Waa'ee cubbuu keenyaatiif gadi kan gombifame. Akka hoolaa aarsaa warra hoolaa qalan duratti albee isaa ilaalee waa'ee keenyaaf kan qalame. Waa'ee cubbuu keenyaatiifis kan reebame. Waa'ee keenyaaf kan callise dhugumatti Waaqayyo jaalala.
ala nuti soorata garaa keenyaaf itti jennu kan isaa olii kan nuuf laate iddoo gurguddaa keessatti bakka mootonni jiranutti kabajaan kan nu dhaabe cubbuu addunyaa irraas nu miliqsee gaabbiif kan nu waame ija abbummaa isaatiinis kan nu laale Waaqayyo jaalala. Yaadni Waaqayyoof akeekni Waaqayyoo isa wajjin jiraachuu waan ta'eef addunyaa irraa bilisa baanee mana isaa keessatti isaa wajjin akka jiraannu kan nu gargaare Waaqayyo jaalala. Ani abbaa keessan bara baraati isin ijoollee kooti akkasumas immoo isin dhaaltota jedhee Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 14 gubbaarratti akkuma dubbate Waaqayyo dhugumatti jaalala. Mana isaa keessatti seera qulqullummaaf kan nu kabaje kan nu waame aangoo lubummaa kan nuuf laate isa waliin qooqni keenya tokko akka ta'u kan nu gargaare dhugumatti Waaqayyo jaalala. Biyya ormaa keessatti aaboof aangoon kan nu dhaabe fuula diinaa duratti maalummaa keenya zayita dibata qulqulluun kan nu dibe Waaqayyo jaalala. Warri diinotaa nurratti yemmuu ka'anitti isaan jalaa kan nu miliqse Waaqayyo jaalala. Dheebuu keenyaafis bishaan qulqulluu beeluu keenyaafis mannaa samii kan nuuf laate Waaqayyo jaalala. Maalummaa keenyaaf irree jabaa ija keenyaafis qaroo kan nuuf laate dhugumatti tiksee gaariin keenya Waaqayyo jaalala. Kanaaf warra Waaqayyoon jaallataniif akka fedha isaattis warra waamamaniif wanti hundumtuu gaariin akka isaaniif godhamu hin beekne jedhe Phaawulos akkuma dubbate. Gaarummaan Waaqayyoo, arjummaan Waaqayyoo, araarsitummaan durbee Maariyaam akkasumas eegumsi qulqullootaan wajjin haa ta'u. Saba Waaqayyoo akka Waaqayyoon jaallannuuf hafuurri qulqulluun nu haa to'atu. Akka isa faana jiraannuuf dhiigaa foonsaa fudhannee mana isaa keessatti firii 30, 60, 100 akka argamsiisnuuf eeyyama abbaa keenya isa samiirraa nuuf haa ta'u. Abbaan biyya lafaa nama dagata. Haati biyya lafaa nama dagatti. Waaqayyo garuu nama hin dagatu. Ani isin hin dagadhu jedhamee akkuma barreeffame guyyaa kana irratti guyyaa dabalee yeroo dabalee kan nu gargaare sagalee isaas kan nu obaase Waaqni keenya Waaqni Israa'el maqaan isaa lafaan gaarii hamteessuu isaatti haa ulfaatu. Inni nu barsiise, inni nu gorse, tokkichi ilma Waaqayyoo, tokkichi ilma Maariyaam, fayyisaa addunyaa kan ta'e Yesuus Kiristoos maqaan isaa haa ulfaatu. Xumurii namootaa yemmuu bareedu mana Waaqayyoo keessatti gaarummaan ta'a waan ta'eef Waaqayyo xumura hunduma keenya akka nuuf miidhagsuuf fedhaa feeyyama isaa nuuf haa ta'u. Ameen. Lakki gorfamee anama gorfamee lakki gorfamee anama gorfamee abaa buharraa warbiyyoo dhumaa.